Mucaan akka malee nama dhiira namaati. Akka dubbiin jechuutti gaafatti ijoollee Oromoo tanaa wajjin nama Oromoodhaa ka biraa tokko ajjeesuudhaa deema. Wanni faan caalaan faan. Moo caalaan immoo fuute malee dubbii tanaa ajoo keessa jirtu gaa amma jarri kaan Feesal kunii fi xiyyaa saamsichaa kanaatu jara Oromoodhaa kana ajjeesisuu fedha ijoolluma tanaan. Ayyee. Mucaan kun ni dideensa akkasitti akkamittiin fudhadhee bannu obboleeyyan kiyya ajjeesaa. Ijoolleen Oromoo turre yoo amma deemiree mistira kana nu baasaa waan jedhamu Feesal sunii fi Khaalitti kunii fi jaalalleen bira jiran yaani. Kan amma sila ajjeesisuudha deemu kun nama keenya gaa. Ee gaafa nama keenya lachuu ijoolleen ajjeeftes nama keenya garuu osaanticha dallaalaa santu itti bite malee. Kan akka ajjeesaniiyu. Boo cicciranii ciranii darbanii cicciranii. Mucaan ka du'e garuu eessa? Warrumaati. Jimmaanni? Ee jimma. Ka ajjeeses tokko jimmuma bas. Jimmumaa miti? Jimmaa tokko. Ee gaa. Tokko jimmaa tokko asiidhe. Kanumaan ajjeesee isaan lameenuu? Ee warrummaan mucaa sana ajjeesee tokko jimmaa. Ayyee. Tokko asiidha Kaalid jaaniin tokko. Caalaan kunillee isaa kan manaa fuudhee itti geessee jaanii. Kanumaan akkana kana deemu jira. Mucaan immoo ka hojii deeman ka saayila isaa san hin ajjeesne sun achuma bira bulee akkuma cicciramee ajjeesan sanitti. Wanni isaan itti ajjeesuu danda'an maali garuu? Sababni? Sababni mucaan kun warra dallaala biraa wajjin saayila jala gajjeessa. Aya. Dallaalummaan isaanii ka maaliiti garuu? Maal irratti kan hundooyte? Nama fidan, nama karaa kana fidan. Okay, biyya. Biyya tana. Osaantichi korree ijoollee mucaa mumichi tokko faa ni dhageessa gaa. Hoogganni horii faa gurguddaa kana. Yaa yaa. Isa kana faa ajjeesu fedha mucaa kana faa dallaalichi sun. Mucaa kanaan akka ajjeesiisan fedhan isa. Jarri Oromoodhaa tun guutuun Feesalii fi ijoollee mucaa amma ajjeeste turre mucaa kanallee idaataniiti. Ajjeesuu fedhan. Mucaa kana faa ajjeesuu fedhan isa. Mucaan kun eessa? As jira warruma akkasitti mucaa nama du'e kun jalaa dideela. Kan akkamittiin ilmaan nama Oromoodhaa akkamittiin maallaqa raajii ajjeesaa. Kan amma du'e kana dide jalaa. Ee jalaa. Kana ijoollee irree toora qarshii kun 500 immoo kanaa kana itti kennanii irree isaanan mucaa ajjeesan achumatti. Sa'a akkamii akka isaan ajjeesan halkan immoo guyyaadha? Halkan eedaa. Eedaa isaan kan keessa eegaa? Ee. Namoonni jiru waa bira? Mucaan bira. Mucaa tokko bira mucaan tokko bira jira kasaayinni isaa wajji deeman. Aantu inni isa? Inni hunduu inni achuma bira ijaa bulee ammallee kondeeshinni isaa sirrii miti. Amma gaa isaa amma waa hunda himaree. Himuudhaa deema amma xiqqoo ni dhukkubaree namni dhiiga namni biratti du'ee akka malee ta'e xiqqoo wanti dhibbeete. Yaa dhugaadha. Gurbaan Aljeeriyaadhaa tokko dhokatee waraabee. Gurbaan Aljeeriyaa tokko dhokateeti viidiyoo waraabee biyya isaan ajjeesan. Akkasitti viidiyoo san irraa binnee. Viidiyoon sun ni jirti duuba? Ni jirti viidiyoon. Mi'a asii erga kanatti? Viidiyoo manguddoo irree akka poost namatti mee ergine jaaniiti kan nuyi jedhani. Akkasitti amma san itti deemnee irraa gadoo lafa ciisne jennee tura. Amma kan isa kana ajjeese immoo mucaan ka arsiiti tokko eega? Tokko arsiidha tokko jimma. Jimma jechuun kan du'e hoo? Kan du'e warra jimmaati. Garuu ati isaan hundinuu wannuma jechuudha. Dallaala jechuudha. Maal? Isaan hundinuu warruma dallaalaa kana jala deeman malee dallaala sanii miti isaan. Oromoon tun maaluma qo'e kanatti wal fixaa oolti lakkaa namni Oromummaa isaa sana ofitti beekeeti lakkaa wal jaalatee waliin deemuu danda'a. Awwa maali kana mucaa kana caalaa bultumee kanaatu ijoollee sana eeda manaa fuudhee deemee. Koottaa farshoo dunyaa du'eeti. Fuudhee deemee. Giddiitti sossobee mucaan ni didee jaanii lixaa kun sun. Kan amma du'e kun. Ni didee jaanii lixaa mucaa saayiba isaa sanitti dhaqeerree fuusisee. Isallee fuudhii deemee jeen akkasitti fuudhanii kutan. Garuu gaatee waggaa akkanaa kana wahiitu jira jechuudha gaa maaliif? Wahiitu jira wahiitu jira caalallee waan jiru ni jira. Caalaanis uumaa harka isaanii qaba jechuudha. Waan akkasii takkaatu deemaa jira la. Okay. Amma ree mucaan adda baasaree amma gisee wayyaa jire. Yaa kun beekamaadha. Garuu viidiyoo yeroo ajjeesan sirriitti argamee jira. Khaalid sanii fi mucaan jimmaa sun Feesal sun sirriitti waggaa akkasitti wawwaraanan sirriitti argamanii. Fi ammas nama garii sirriitti immoo mul'anneetu jira ree mucaan amma kunillee gisee dheeree adda sirriitti adda babaasa. Yaa garuu ati maal tana mucaan qooyi ijoolleen tun sun hin qabne haa. Kan? Kan ajjeeste sun ijoolleen ajjeeste hin qabne. Hin qabamne laa ijoolleen Feesal sana akkam ta'e? Bari miti yooma fira ziyaa takka fuudhee mucaan sun. Ganama itti dhaqanii yeroo makiinaan dubartii takka garuu. Itti dhaqanii gisee qabani. Ani fi wakati dhaqee sanaan akkatti nu tumtee. Gosaanaan akkatti nu tumtee tumsarratti wal lollee akkana akkanaa jeeti nama namatti hojii fi walee ajjeese. Namni yeroo san shakkii qabaani. Yaa dhugaadha. Siitu ajjeese yaadni kaan aboo ana naan fiisu akkatti tumamee dhufe qaamni isaa dhiiga qabaa huccuun isaa. Akkasitti osuma ja'anuure egaa jaarsi tokko ree viidiyoo gurraacha san irraa bitateeti. Silaa achumatti inni ajjeesaa obar hin dubbanne deemeetuma poolisii fidee viidiyoo barsiisee poolisii fidee dhufee poolisiidhaan qabsiise mucaa kana tokkicha kana. Kawanniidhaa kana hoosaanaa kana. Hoosaanaadhaa dhabamee jiraate. Hoosaanaa sun dhabamee jechuudha. Sun duraan hin dhayne bari inni ijoolluma tana erge malee. Amma tokkichi qabe kan kawanni kana hajjimmaa kana. Ijoolleen san booda adda nu baate lamti akka inni ajjeese. Kan amma qabame kan jimmaa kana moo kami? Ka jimmaa kana amma adda nu baate lamti akka inni ajjeese. Ka jimmaa kanaa qabame. Kan silaa'uun qabamne jechuudha. Ijoollee kaan hin qabamne dhokatanii jiranii jaalalleen ni bari jaalaanis. Ni bari? Ganama dhufeeti waraqaatiin dhufee jee garuu warra waraqaarra